Ashama arkafune da otota hordoto take nya odu amanu daqabe kamna akam nagagesani negenye ko kanjalaf kabaja bakajir tani sinadakam iganda otota hordoto takeessa hala ajaib sisa biyati keessa di mama juru toko sinif kabade dia der hamatu murat no do fara fera ko ready adam tube na mon youtube channel ke nya fara tata subscribe gochu ma ti ke nya ta ode fanno jejebanu tqamnu kanjal qaba obuletin ke nya yogan humni adda police oromia kantate mucattiya madro fatuma ette jolle yawa turtasana ne makasim beku kan surani se kamale facatu resun harka junta to koyo kadar ka warana ti pellefi to kotti galterdi warana ti pellefi sondain harka warana ti pellefi to fama do barate sinazo si sao dandame akasumas guya kalesa geta churradda akka etiopia ti sadar kala mafa live yero jal qabati gafa senetti live namni kum di demi sadi ordofaturi haqalu tanse sadarka akka qabate akasumas hasa sankesatti maltu hasami waye ichiti akami dubate wantini nufdame mayini wantini mato oromo tidame mayini kayonti pellef mayini ganjerufi akasuma waye woborra kan dubanu ta hamatu muratina ordofa igan jal qabaratti waye mucayyo humna adda polisi oromia sanira yo dubanne isi qofamiti akobe kamutti wayyanen ijolle le yuhaili de mane chitti boji aman gutun gututti qabani afanisan begani naso sizani interview gocha turani sankesa obuletti de ya fatuma tiyo de bine fatuma moyen makani si i don't know be ko mujatti sanje chuda wayanen qabde jirti wayanen qabu qofa zontane akka nama tokko nama dunfa tokko harkatti galde tu dubbatama kana jechun namni dunfa kuni hidanno yokan ajjesu yoko wan brat qabe zontain kumen jiramiti umna warana din erga boji amte warane chum bala gedam betare warane dubarti gude dubeka wanto tadadda beka so harka wayane tokkocha qofa galte yero amma ganatti akka jirtu dubatama amma yero deenya tigaddi sa yero dubaderam ni sunje churafan tigretin yero deenya tigaddi sa chu samayni angasi besa turti mane da turti lakki mane da timiti ugawletti boyotade isin da faramte jirti wo akka qamamten warani wayane da fare wuchatti intiko mare du dawaldade akastu dubatama namin chille ilalchi bi dubini sa kaso fakkate fan tigreti yo dubatu yo chuda yero dio boda biyetta kagaltu charran balifna feo kan imotu edon ni godamaf jede dubate jechuda kana humni adda oromia gutman gututti namni tokoso nafin boji amani jirani kana hundu media ra targa jira obletin ke je tokosmal jette achitti kaasa turte dikale safi de ngadda dage sani jirtani interview ro godanitti addu kaasa tokkom beku baka lenjidaf demtan jirani no ergani asitti kanu nakani ani numa du kaasa beku olitu kosani kolfa turani yo argitan jechuda natin kolfina addu kaasa beku chun chubbu mi jechu garu si du kaasta wal du kaasa wallalto suntain yahalli ro sanke se yirtuan boji amte yirtu frifatu no ne sige so anjiruf sanjechu dandese kanaf akasitti umnadda polisi oromia gutman gututti arka wayanetitti lafadaye jereje chuda innis kanitti lafadaye nanno afaritti odefanno bra odefanno ajaiba odefanno baye adunya barbada turt odefanno bi Ethiopia barbada turt kan guya kalesa geta choradda ken negezatti gutusa dage faddejir gutusa getat am seddutijir am si sejel qaba abiyi ahmed warana akkan qamne yokani motu military sajeda musan akkan qamne dubate malif jette jette gazete su yore go batetti abiyi ahmed warara so qabate waranisa kesayu warana easy shanta bito ko jedam natter ge ture jede easy kuni ana boju daf makale dufe jede yero kanat easy kana gutun gutut balle sine jede do sok to ko chenam bizin easy nin nerge ture sun warana biyetti nin qabdi jedam ke sa warani gudda bi humne jawan isan ture jede kanaf anakabu oson dandayin badani jiren yero amma kanatti abiyyi ahmed warana isa qofa oson tane gardi humna military gardi on jiremu jire gardota qofa awr ajabi jechura war ajabi isas gutun gutu terge namoto muraso qofa bratta kambise tu dubatam gardin gardoni sila akka seyrati tikallen jaw kumana war gardota chu war chesti qabu kumana tuncha qabu rasasa gababdu saydate war seran security nama dunfa qofa ego dajer garu abiyyi ahmed humna wan dabe gutban gututti jaralle nano tigray terge dacheti balle sine jira jede dubate kana jechu mal jechu daw warana ofi ittin of ego dabarse
yeroo akka tasaa jirri finfinneetti dhufte ofii isaatti keessaa ka'ee baduudhaaf akka karoorfateetti dubbatama. Kana qofaa miti humni milishaa jechuudha. Milishaan amaaraas ta'ee humnoonni achi deeman tokkochi deebi'aan jiranii jedhe nuti jedhe nama dhukaase dachee isa nyaachifnaa jedhe nama harka kennate immoo kabajaadhaan biyya isaatti isa deebisnaa jedhe jechuudha. Kana kan dubbataa jiru ana osoo hin ta'in waa'ee geetaachoo akka geetaachoo ta'ee isin hiikaa jira afaan oromootitti waan geetaachoon dubbateerra jechuudha. So amma yeroo ammaa kanatti jedheeni humnatti biyyi qabdu guutuun guututti to'achuu dandeenya nuti. To'atuun barbaanne malee ifa dubbate kun waan dubbadhe osoo hin taane waan dubbate sa'aa ammaa kanatti finfinnee seennee hin qabannoo jenne namni nu daangessu tokko hin jiru jedhe dubbiin immoo yoo laallu dhugaa fakkaatti yeroo ammaa kanatti humni jira akka malee ol guddatee jira deeggarsa cimaa qaban garuu inni deeggarsa hin qabnu jedhe deeggarsi nu qabnu hawaasa keenna nu deeggara tokkummaa qabna waa'ee biyya keenna fi waa'ee amantii keenna irratti eenyuyyuu nun danda'u jedhee dubbate inumaayyuu maal jedhee dhaadate beeytanii baguma. Tigraay goota jechuun seenaa qofaan hin dhaga'inii jedhe qaaman keessa jiraadhetiniin goota ta'uu koo goota ta'uu Tigriin argisiifnee jedhe osoo seenaadhaan dhaga'ee baay'ee na cinqaa baay'ee garaa na nyaataa jedhe garuummoo ani qaaman keessa waan jiruuf qaaman gootummaan Tigree maal akka ta'e waan argeef anis keessatti hirmaadhee waan jiruuf bagan guyyaa irraa kana arge ammas yeroo gabaabaa keessatti Abiyyiin gaardiisaa guutuun guutuutti xiraynee uummanni Itoophiyaa nama barbaade akka achi kaa'atu. Ni taasifnaa jedhe garuu jedhe namoota har'a TPLF ergama isaa fudhatee nu waraanuuf akkasuma ergama isaa fudhatee nu weeraruuf deemu ammallee dachii fi samiitti dhiphisnaa jedhe takka humni takkattiin xiyyitiin takka dhukaafamtu jedhee yoo maqalee dhufan hundi isaaniitu fiiganii harkennanii. Kanaaf dhaamsa dhumarratti inni kenne keessaa warra akka baacaa dabaleetii fi warra akka leetenaal jenne biraanuu juulaa. Dhaamsi inni kenneef ergaa irraa biyya irraa fudhatan kun qileetti isin naqa. Inni guyyaa tokkotu isin keessaa barareetiniin gara biraatti baqatuu danda'a waan ta'eef irraa of qusadhaa jedhee dhaame. So dubbiin akkasuma fakkaatti wayyaaniin akka malee humna ol quuftee jirti. Sodaa guddaa keessa nama galchitee jirti. Nuti uummanni Oromoo jarris akka nuti deebituuf eeyyama hin qabnu. Yeroo ammaa kanatti sadarkaa waan biraa dhiisaa wal loon gahanii jiran. Uummanni TPLF wal loon guutuun guututti. Seenuu danda'uudhaaf yeroo xiqqoo tafe jechuudha garuu seenanii jiran naannawa wallootitti jechuudha godina walloo seenanii jiranii garuu guutuun guututti ammas hin to'anne jarattiin deemtee masara ga'uuf xiqqoo tafe jechuudha kaan immootu namoonni hordofuu barbaadan Tigraay maas miidiyaa kan jedhu tokko jira isarratti laayiviin guyyaa kaleessa nama 2023 irratti dabarsaa ture hordofuu hin dandeessanii egaan dhumarratti wanni jirnu yoo jiraate. Waa'ee oboo irraa tokko lama isinii dha'uu barbaada. Waa'ee oboo haala baay'ee bareedaa ta'een deemamaa jira isaanillee kaayyoo fi galma isaanii deemsisaa jiran jechuudha. Kaayyoo fi galmi isaan deemsisan keessaa oboon yeroo ammaa leenjii hedduu akka ijoollee kenna qaranii gadi baasaa jiraachuu akkasumas immootu hidhamtoota siyaasaa dabalatee gorsoota tokko naannoo hedduu irratti deddeemanii kennaa akka jirantu mul'ata. Kanaaf. Woboofdhaaf haala ajaa'ibsiisaa ta'een deeggarsis taasifamaafi jira humna ormaa qofa alagaa qofa harka jala qabatuu fi faarsuu qofa osoo hin taane kan keenyaaf yoom sagalee taane yoom faarsine yoom addunyaatti isaan beeksifna kan jedhu beekuu qabna. Woboon maalidhaaf akka TPLF kanan taane namoonni jedhee gaafiis ta'uu hedduu jira. TPLF fi woboon garaagarummaan jiru maa inni humni TPLF humna biyyattiidhaan deeggarame. Yookaan lammiilee Tigraayiin deeggaramedha. Woboon garuu guutuun guututti lammiilee isaatiin hin deeggaramnu tokkoffaa lammaffaa immoo warri TPLF humna alaatiin deeggaraman dippiloomaatiin alaa sirriitti isaan seena. Woboon immoo dippiloomaatii alaa wanni jedhamu kun isaan bira hin jiru. Rasaasayyuu mallaqa dhuunfaa isaaniitiin wantoota adda addaa dalagaa uummanni biyya keessaa fi biyya alaa tokko tokko warri miseensa ta'e. Kan jara biraan ga'eetiin bitatan jechuudha. Kanaan garaagarummaa isaanii. Kanaaf. Karoorri doolaara miiliyoona guuramu Ameerikaa irratti Minnesotaa fa'aa fi naannolee adda addaatti qabame ammallee qophii irra jira jechuudha. Yeroo dhiyootti konsartiin guddaan dhiyaatee akka birri doolaara miiliyoonni guuramu abdiitu jira. Gaafa san Oromoon guutuun guututti hidhachuu danda'e jechuudha. Kanaaf woboo keenya jabeessaa walaa jabeessinu isiniin jedha. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo gaggabaaban annaarra qabadde kana fakkaata. Qophii keenya biraatti naangoo olitti deebi'utti turtii gaarii naaf qabaadha. Andreedi Adam Tiyuubi.
namoonni YouTube chaanaalii keenya faaratatan subscribe gochuun maatii keenyatti dabalama yaada keessan komentii kennachuun raafatina. Odeeffannoon nuti isin biraan kennu kun yaada dhuunfaa keenyaa osoo hin taane waan biyya keessa deemamuu fi wanta dhageenyarra nuti xiinxalas miti jechuudha. Kanaaf akkasitti akkuma abdii qaba yaada keessan komentii kennaan nagayannaa tura.